Akkasuma goona baay'ee. Jazaakumullah. Qadi samina seenname irra. Irraa deemne xiqqoo. Bareeda bareeda yaadadha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لقد وصلنا إلى تفسير قول الله سبحانه وتعالى قرر جج ربي ولا ناتي يتقين فكاته آية إن الذين يحادون الله ورسوله. فمن لم يجد. إيه؟ فمن لم يجد. فمن لم يجد قارئ هاي wanni dubbatu irraan deemnu ammallee gartee aya nama gartee jaartii isaa irraa zihaara godhe. Zihaara jechuun maali jenne, ati anta kazaari ummii alayya jechuudhaan jaartii ofiitiin. Ati wuli yoon si deebi'e nama haadhatee deebi'e fi siitu takka nama jeen ka kakuu sun akka kakuutti ilaallaa jechuudha. Waa meeqa dubbanne amma wanni ballama isin seene waa sadiitu jira waan dubartii wajjiniin odoon hiikkaan taane wal qabatu. Takka irraa kakachuu, irraa akkanumatti gartee waa haaraan firra godhaniituma dhiisuu, akka nabiin yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardaata azwaajika jeesan, akkanumatti haaraan firra godhanii hoggoo isaan nama aarsan firraa irraa fagaatu. Kuni kaffaaraadhaan deebi'a jechuudha, akka kakuutti ilaalama. Haraami irratti jetteen akka kakuutti ilaalama jechuudha san. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. Jechuu san gariin ulamaa akkas fudhatanii jechuudha. Wani nabiin irraa kakate illee waan biraa haa taatu, namni jaartii irraa kakate akkana ni godha jedhanii waan dubbatanii jiru. Aaya tabiraa ammaas ilaa ajaa'ibin ilaa kanallee nabiin godhe. Nabiin rabbii gaaf tokko dubartii tana baatii takka ittiin dhiyaadhu jee irraa kakate jechuudha. Kunis hogguma isaan aarsanii. Kuni guyyaa hanga san fixaniituma hanga irraa kakatan san itti deebi'an jechuudha. Yoo baatii takka ittiin dhiyaadhu jettees, torbaan takka jettees. San dura yoo cabsite kaffaaraa sirra jira jechuudha. Kaffaaraan sanii فإطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون به, warra keessa waan nyaachiftan irraa miskiina 10, jiddu jireessa waan warra keessa nyaachiftan irraa miskiina 10 nyaachisuudha jeetanum gartee Suratul Maayidaa keessatti na fakkaataa dubbate san jechuudha kaffaaraan sanii. Ka amma dubbataa jirru kun ammoo ziyaara jaaniin, ziyaarri kun kaffaaraan isaa jajjabduudha, kun muqalladhi jechuudha. Muqalladhi diiguus hin dandeessu. Yoo namni tokko jaartii fi walumaa'uu itti dabuun taa'u jeerraa kakate, wallaahi yeroo jee, sun kaffaaraa baaseetuma itti deebi'a jechuudha. Sun kaffaaraa baasee itti deebi'uu ni danda'a jechuudha laa. Maaliif nabiin rabbi nagaa fi rahman irratti haa jiraatu waan takka irraa niin kakadhaa فأرى خيرا منها tarra caltu arkeetiin eegas booda kaffaaraa kakuu tiyyarraa baasee itti deebi'aa jee. Waan takka yoo irraa kakatan itti deebi'anii wanni san gaataa irra khayrii ta'uu yoo nama mul'atte itti deebi'anii kaffaaraa baasuu ni danda'anii jechuudha. Ammoo ta zihaaraa tun, zihaara kuna jechuun gartee أنت كظهر أمي علي ati kuma namaa wanni deebi'eeti. Haadha tiyya deebi'eeti yoo jee namichi kullaal kaffaaraan isii muqalladi jabdu akka kakuu sanitti ilaallu jechuudha. Saniifuu tana maal jaaniin فتحرير رقبة gabra bilisoomsu jechuudha. Odootti hin idaamne duratti maas. Odootti hin idaamne dura gabra bilisoomsaa jechuudha namichi kun. Itti idaayyootti idaamee eegas boodaan kaffaaraa baasa jee hin ta'u beeka. Dilaawe jechuudha namichi kun, dilii gurguddoo dilaawe maas. Itti idaamuu isaatii booda kaffaaraan baama. Odootti hin idaamne duratti gabra bilisoomsuu qaba. Sii galee? فمن لم يجد namni gabra bilisumuu hin danda'in kaa. Maal godheen nama? فصيام شهرين jechuudha. Achirraa kaafna gaamma. Haaya. Akkana jaafunuu rabbalessaan. بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال فمن لم يجد namni gartee gabra bilisoomsuun arkin فصيام شهرين متتابعين baatii 2 walitti dhaabee soommana ka guyyaa tokko hedduutti hin furre. Guyyaa tokko hedduu furraan baddi ammaa saareema jalaatti deebi'a jechuudha. من قبل أن يتماسا odoonii fi gartee jaarsaa fi jaartii waliin tuyne duratti jechuudha. فمن لم يستطع namni kanaas hin danda'in. Fa ixcaamu 60 miskiina, miskiina 60 nyaachisaa jebo. Min qabli an yatamaasaa jechuma mallaan. Kullu dhaalika min qabli an yatamaasaa jechuma laal. Min baabi hamli almuxlaqi ala almuqayyadi jaaniin ka. Min qabli an yatamaasaan kun akkanumatti deema jechuudha, mallam jessatee yoo kanaas hin danda'in, gabra bilisoomsuus yoo hin danda'in, yoo ammallee gartee baatii lamaa soommanuus hin danda'in, yoo miskiina nyaachisaa jechuudha. Saniifuu kana hundaa'uu odoon fi walitti ni daamne godhaa jechuudha wallah. Haaya, maal nyaachisa miskiina hoggaa janka? Muddii 2 garbuurraa yoo ta'e nyaachisa jan. Muddii takka garbuu nyaachisa jedhan. Yoo gartee waan akka garbuu qamadiitii fi timiraa fa'aa ta'e immoo cinaa sugudaan nyaachisa. Cinaan sugudaa jechuun muddii 2 jeega akka Jazaayiriin Aysar Tafasiir irra fuudhee san ka akkas jedhee baranne. Haaya. Dhaalika litu'minuu billaahi. Akkas kunoo ta'uun keessan san bar jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Hayyee. ذلك jechaan ذلك الذي بيناه من أحكام الظهار jechuudha. Wanni nuti bayyansine kun ahkaama namni jaartii isaatiin أنت كظهر أمي علي yookaan ukaati wilii deebuun akka haadha fiitti nama deebi'eeti jeen, ahkaama isaa kan isinii bayyinne kuni لتؤمنوا بالله, akka rabbii guddatti dhugoomsitan, akka rabbii guddaa isin dhugoomsitaniif, shari'aa isaatti akka dalaydaniif khalaas. ولا تستمروا على أحكام الجاهلية, akkuma duraan isin beeytanitti 100 kakattan, sagaliis kakattan, gad deebitaniituma firraa waan feetan dalaydanii ol deebitanii jaartii teessanii wajjin akka waan hin taane laayinee fi rabbiin akkana isin barsiisaa jaa. Did that make sense? Yes. Shari'aa rabbiiti jechuudha. Dhaga'uu qabnaa jechuudha. وللكافرين, warra waan kana dideef jammoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayi kaafira biraa dubbachuu jira. Namuma ayata kanatti dalaguu didee baanaa barlaa. عذاب أليم. Azaaba laaleessaa jira jaa. Asirra wani dhufu tokko illee hin jiru jechuudha. Haaya, akhiratti immoo maaltu jira hoo? عذاب أليم. أليم jechuun mallamun jechuu bargattee. Ka'ifiifuu wal gubee, wal gubee, wal gubee waliin taa'u ibiddi kun ka'a. Waliin gubne ibiddi. Wal gubeetu yaa rabbii kiyya bakkaan hafuura baafadhuun gariin kiyya garii gubee wal finne, hafuura na baafachiisi jee, oggulama hafuura akka baafatu godhe jee, mina minna gaara manatti haa jiraatu, takka wintara takka summer qabbantee hamtuun isin gartan san summer wintara ta dhuftu hafuur baafannaa jaan nami jee. Oowwi hamaan summeraa kan gartanis hafuur baafannaa jahannamii jeha. Qabbanarraa isin jiraamne azaabne. Aya. Akkana jettaan gaafinoo yaabbileessoo kana jettaanii bar. فمن لم يجد jechaan namni hin arkin jechaadha boo gabra bilisoomsu. فصيام شهرين متتابعين, baatii 2 guutuu walit dhaabee soommana oduu guyyaa tokkollee iddutti hin furinii. Yoo guyyaa tokkollee iddutti fure inni gartee baddi jechaadha. من قبل أن يتماسا, odoo jaartii fi inni walin tuqin jechaa bar. فمن لم يستطع jechuun namni ammallee hin danda'in baatii 2 soommanuullee sababa dullumaatiif yookaan immoo sababa fayyaa dhabaatiif kan hin danda'in, فإطعام 60 مسكينا, miskiina 60 nyaachisaa jeboo. من قبل أن يتماسا, akkasuma jala deemtaan kana lafa odoo waliin tuqin ture jechuun kun akkasuma gartee nyaachisa jechaadha bar. يعطى كل مسكين مدا من بر jechaadha. Kulli miskiinaatiifuu qamadii muddii takka kannaaf yookaan immoo gartee cinaa sugudaa akkannaaf, yoo inni kan san garbuu fi timira faa ta'e yookaan waan biraallee ta'e gaafa. ذلك jechuun akkanatti wanni isinii bayyamne, isinii bayyansuun kun لتؤمنوا بالله, akka isin rabbii guddate amantanii fi ورسوله, ergamaa isaatillee waan inni dhufeen keessatti akkatti amantanii fi shari'aa rabbiitti dalaydanii fi jechaadha. وللكافرين jechuun kaafiraaf ni jira immoo. وتلك حدود الله jechuun jira. Haaya, daangaa rabbiitu kun akkas. وتلك حدود الله kun amma isinii dubbanne kun kunoo bar daangaa rabbiiti jechaadha. Daangaa rabbii kanan dabrinaa. وللكافرين, kaafiraaf ni jira immoo jee, warra gartee qaalii rabbii dideen aayata kanatti kafruudhaan عذاب أليم, azaaba laalee taheetu jira fi jee kayfiif wal nyaatudha. آية قال الإمام الألوسي فان فسر ركجان أطلق الكافر على معتدي الحدود يجلال warruma daangaa rabbii darbe kana tan kaarfate kana kaafira yaame jaan rabbiin. Maaliif yaameen? Taqliida wa zajran jechuudha. Waan akkanaa kana dubbii kufurummaan dhiiftan moo dhiiftan jechumaaf lolaa jee jechuudha. Yoo inni kufur kaafira haqiiqaallee ta'uu baate namni rabbi harka darbee noo jee didee haa ka dide dide uma ennaan jechuudha iballaa. Ka daangaa xixiqqaa kanarraa dhaabbachuu didee fi ka kufurummaa gurguddoo didees maqaa didee walumaan fudhataa mire. Ee azaaba rabbii wanni hin seenne hin jiru jechuudha kunis yoo keessatti illee waa barbaade fa'a. Aaya. Akkana jaatu eega kana bayyansee booda rabbiin guddaan walammaa zakara almu'minuuna alwaaqifiina cinda xuduudihi warra daangaa isaa itti dalagatu ka dhaabbate yogguma dubbate wadakara almuhaaddiina jechuu gartee ka kana dabree daangaa kana cabsee seera didee mo'aa jaangaa silaawuu daangaa kana cabsees waan isa mudatu taa'ee dubbate jechuudha asirratti kana jechuu deema. إن الذين يحادون الله ورسوله warreen diina godhatee xilaatonfatu jechuudha. Ergamaa rabbii guddaadhaa ka diina godhatu qaalii isaa diduudhaan waan biraatii ka diinatti godhatan jechuudha. Qaalii isaa diduudhaan mataatti jabaatanii hin jechuudhaan ka didan laal. Kubituu isaan san xiqqeeffaman kamaa kubita alladhiina min qablihim akkuma kaafiraa munaafiqoonni isaan duraa xiqqeeffamanii xiqqeeffamanii maaltu isaanii aanaree yaa rabbiin guddaan. Haaya waqad anzalnaa nuti dhugaa buufnee jirraa miti haala dhugaa buufnee jirru yaa Muhammadu Jaabar. Aayaatiin bayyinaatiin aayatowwan halaalii fi haraam adda ibsitu taate takka takkatti faraayidaa fi ahkaama hunda addaan baaftu haala isinii bayyansinee jirru. Walil kaafiriina yaa rabbiin ammallee kaafirtootaaf warra dideef jaa cadaabun muhiinun cadaaba xiqqeessaa ta'eetu jira fi ka isaan keessatti xiqqaatanii jechuudha. Addunyaarra si didanillee yaa Muhammadu jechuu bardaa. Waa takka itti yaadin itti rakkatin kaa. Ati ergaatii yaa geessuuf dhayite malee ka dide kaafoo ka dide laafii walii ta'a jaa barra bareedaan. Haaya. إن الذين يحادون الله ورسوله warreen rabbii guddaa kallafan jaa warreen rabbii guddaa fi gartee ergaa isaa diina godhatan bar mataatti jabaatuudhaan ergamaa rabbiitii iskaalaal daangaa isni kaaya lafa kaayatan kaarfatuudhaan ka diina godhatan kubituu isaan kun xiqqeeffamanii barja laal gaa amantii qabatteetuma maqaan muslima taatee shari'aa rabbii waan rabbiin lafa kaaye kana garii tankaarfattee cabsitee mataa jabaattee cal jettee mataa dhaabdee deemta jechuudha. Hayaboo wanni kun foon qorqorrootiin nyaatin jennaan sheekootiin ni kijibdiin nurraa dhiisi jette mucayyoon takka gaaf tokko bakka hojii dalagan waan akka arabaati. Ni galee haaya akkana abbaana kunoo kaafira gosa kana abbaana maramma daangaa rabbii cabsee bira kutee waan fedhe kaqaraa kana laa. Kubituu jarri kun ni xiqqeeffaman. Kamaa kubita alladhiina min qablihim akkuma kaafiraa munaafiqoonni isaan duraa xiqqeeffamuu ta'an isaanis eessa waa dhaqan jechuudha. Waqad anzalnaa nuti immoo dhugaa buufnee jirra yaa Muhammadu. Aayaatiin bayyinaatiin aayatowwan gartee halaalii fi haram addaan babaaftuu taatee buufne. Walil kaafiriina warra qaalii tiyyee dideef cadaabun muhiinun azaaba laaleessaa ta'e azaaba xiqqeessaa ta'eetu jira kan isaan xixiqqaatanii jagala. Haaya yawma yab'athuhumullahu jamii'an guyyaa rabbiin hunda isaanii waliin bakka takka kaasuu dhufuu jira jihimee odeessiif yaa Muhammadu jechuudha. Guyyaa maashar guddaa sangaa ka rabbiin guddaan dirree takkitti keessatti uummata waliin qabu. Fayunabbihum ka isaan hundaaf odeessu bimaa camiluu takka takka waan isaan dalagan ka odeessuuf gaa. Rabbi bira wanni irraanfatan takka illee wayii irraanfatamuu jirtiire. Ahsaa'ullahu rabbiin guddaan walitti qabeeti ol kaaye fi sahaayifi amaalihim jechuun bar eega buuga yookaan kitaaba dalagaa isaanii keessatti katabame keessa walitti qabeeti rabbiin dabbatee ol kaayee mire. Wanasuhu isaan ni irraanfatan ka waan isaan dalagan san irraanfatanii bare isaan guyyuma san itti gabba'u teessi malee. Wallahu rabbal izzaan alaa kulli shay'in shahiidun waa hundarrattuu gartee ragaadha waa hundarrattuu muxxali'un jechuudha bar wanni takkallee ta inni hin beekne ta inni hin dhageenuu eessa jirtii miti akkasuma wajjin ka za'aa fi guyyaa fi bakkaa wajjin sii katabamtee ka sii galmooytee ol keessa koytee ol kaayamtee jirti laallaa achis dura baaniiti kafaa binabsika al-yawma hasiibaa dhaatuu harrame mi'atummaan waan hisaabni kee kun bowwatu laaluu nama dandeessa. Egaa heera hamaa abba mursiisanii mi'atummaan fi murii jaaniin jechuudha. Kitaaba isaa qara'ee ilaalee hogguu ilaale kaa warri nun takka illeen asumatti as garagalee mawqifni qiyaamaa kun wal dhabaa bakka gariitti isa shan firjaa jechuudha anaa miti kaka godhe abadan. Abadan ragaa na dhiyeeffadhaa jaala. Yooma tashaatu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuuna hin jiru bakka biraatti harkumaa fi harkumaa fi qaama isaa kanaatu bar. Aboo guyyaa akkasii bakka akkasitti hin yaadattu waan akkasitti na dalayte. Miillinis gamasii na deemtee isaa akkasitti na dhayte. Harkinis afaanis arrabni hunda kan hogguu dubbatan. Lima shahidtum alaynaa. Aboo kan maaliif akkamiin ragaa nurra baatan? Qaamuma isaa kanaa wajji wal lola kalaa. Qaaluu antaqana Allahu alladhii antaqa kulla shay'in inni asirratti haadha. Oo Rabbiin nu haasa'e nuti. Isaan waa hunda dubbisa jechuun kaa qaamnummaan isaatu. Kana ragaan Rabbii guddaa jechuudha. Yawma yab'athuhum Allahu guyyaa Rabbiin walitti qabuu jiraatu kana odeessi yaa Muhammadoo biyyaa barsiisii himi yaadachiisi jedha. Jamii'an guutuu kalaa'ikaa ka Rabbiin walitti qabu dirree takka keessatti. Fayunabbihum ka isaaniif odeessu bimaa amiluu hamtuu toltuu waan isaan dalagan irraa ka isaaniif odeessu. Ahsaa'ullaahu Rabbiin guddaan taphatee lakkaaweeti ol kaa'e. Wanasuhu isaan ni irraanfatanii bar. Wallaahu rabbal izzaan alaa kulli shay'in waa hunda irrattuu shahiidun ragaadhaa beekaa harkaadhaa barii. Alam tara anna Allaha ya'lamu alam tara hin garree hin dhageenye anna Allaha rabbal izzaan ya'lamu maa fis samaawaati wa maa fil ardi waan dachii fi samii keessa jiru hundaa'uu beekee harkaan dhageenye maa yakuunu waan ta'uu bar min najwaa thalaasatin hasaasii fi gartee maqa bohoon namni lama namni sadii maqaa bahu tokko irraa bahu tokko irraa illee waan taane illaa huwa raabi'uhum Rabbiin guddaan yoo afree isaa ta'e malee. Namni lama yoo waliin maqoo bahee haasaawe sadee isaan rabbuma jechuudha. Afur sadii waliin maqoo bahee yoo nifi ta'ee haasaawees afree isaan rabbii guddaadha jechuudha. Kana harkii dhageeyyaa ilma namaa jechuudha. Laa yagiibu anhu shay'un fil ardi walaa fis samaa'i Rabbii keenya wanni irraa fagaatu tokkollee hin jiru haa odachiifi samii keessatti. Wamaa ya'zubu anhu mithqaalu dharratin fil ardi walaa fis samaa'i hin jiru bakka biraattis. Kana jaabar. Wanni takka wanni hanga firii sanaa fi takka wanni isarraa fagaatu takka illee hin jiru. Walaa khamsatin namni shayyoo waliin sirrii bahee haasaawees illaa huwa saadisum jahee isaan ka bira jiru rabbii guddaa rabbiin numa harkaa miti jechuu wallaal munaajaa tana hunda keessatti. Walaa adnaa min dhaalika kanaa olii fi kanaa gadiis ka walaa akbar irraa oliis illaa wahuwa ma'ahum rabbiin guddaan isaa wajjin jiraatu malee hin taane aynamaa kaanuu bakkuma isaan itti ta'anii haasa'an hundaa'u haa taatu summa yunabbi'uhum eegasii rabbiin guddaan isaaniif odeessa bimaa amiluu xiqqoo guddoo waan isaan haasa'anii irra mari'atanii takka takkatti isaaniif odeessa yoomal qiyaamati guyyaa gartee qiyaamaadhaa san jechaadha Rabbiin akkasi galata galchaafi. Inna Allaha bikulli shay'in aliim. Rabbiin guddaan waa hundaahu takka takkatti beekaa jaa bar. Maaliif kana kaa akkana jaa? Yoo wanni mari'atan san namarra mari'atuu, nama hamatuu, jecha fofokkotaa dubbatu waan hin taane taate kaa. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum jaamiree bakka biraattis barraa. Wannummaan namni waliin maqoo bahee haasa'u tunu halaal guyya qalanii waan bareedduu nama keessatti haasa'anii. Laa khayra fi kathiirin jaabar. Irra hedduu keessatti waan nagayaatii miti jaa namni hogguu maqaa waliin bahee waliin hasaasa. Hulaa cufatee kophaatti hogguu haasa'e. Wanti san irra guddaan waan gaarii miti jaa rabbiin guddaan. Illaa mana mara bi sadaqatin aw ma'ruufin. Nama kana qabdee waan akkasiitti himuu jiraatte malee kalaa. Obboleessa kee tokko aboo akkanaa mii taa'i. Aboo addunyaan tun ni dhumti waan qabdurraa sadaqadhu akkanan tahini. Aboo gurbaan ati zanni waliin baddeen san bar nama akkanaati. Toltuu nama kanaatti himuu yoo jiraatte kaa. Yoo akkana taate malee irra guddaa wanni namni kophatti haasaa oolu. Telefoona waliin bilbili kaanii fi kaan amadhu asii fi chiiddu tanaa tana hidhi maal jechuun tun kaa tun dubbii jirtuu mitii dhaabaa rabbiin nuun jaabarla. Nin beekaa waan isin dalaydan san waan haasaame san takka takkatti hin beekaadha ammoo inni asirra nu himaa jira. Haaya. Alam taran garreen dhageenya yaa nama dhageettiin irraa maltu ka waa beeku jedha. Anna Allaha rabbiin guddaan yaalamu ni beekaa. Maa fi samaawaati wa maa fil ardi waan dachii fi samii keessa jiru takka takka beekaa. Wamaa maa yakuunu waan ta'u min najwaa thalaasatin maqobahoo namni sadii maqoo bahurraa waan ta'e illaa huwa raabi'uhum rabbiin guddaan afraffaa yoo ni fite malee waan isaan dubbatan san yoo ni fi rabbiin dhagee malee waan taane kaa namni biraas dhaguu baatu rabbumaas dhagaa jechuudha. Haaya walaa khamsatin jechuun munaajaata yookaan hicittii namni shan haasa'urrellee waan taane illaa huwa saadisun rabbii yoo ni fi jaaffaa ta'e malee. Walaa adnaa min dhaalika 5 fi 4 3 kanarraa gadi irraa illee lakkoofsa kanaa gaditti illee Rabbii yoo hojii jiraate malee hin taane maama feete taate. Walaa akbara ka kanaa olii taatus lakkoofsi jechuudha. Illaa huwa ma'am, Rabbii wajji jiraatee waan isaan haasa'an san takka takkatti irra mul'atu malee. Aynamaa kaanuu, bakkuma fedhanitti haasa'anii, fedhan mana cufatanii, fedhan daggala keessa waliin maqoo ba'anii, bakkuma feete dhaqe, bakki Rabbi irraa fagaatu takka illee hin jirtu jechuudha. Sana hunda kaayamee galmee ta'e keessa ol kaayamaa jechuudha. Haaya. Thumma yunabbi'uhum, eegasii Rabbiin guddaan ol kaayee dalagaanii keessa katabee isaaniif haasa'uu ta'a. Bimaa amiluu, waan isaan jarraa kan tana yawmal qiyaamaa. Inna Allaha rabbal izzaan bikulli shay'in aliimun, waa hundaahuu ni beeka. Thumma yukhbiruhum, ni odeessaa fi bimaa amiluu, dalagaa isaanii san ni odeessaa fi hamtuu fi toltuu irraa. Gara guyyaa qiyaamaa wayjaazihim alayha. In khayran fa khayra wa in sharran fa sharra. Yoo toltuu taate toltuun galata galfamanii, yoo hamtuu taates hamtuu akkasiitiin galata galfamanii jecha bilaashin numa hin jirre gaafa hon jechuudha. Wanni dalaynu hunduu miizaanaa fi hisaabaan qabdi. Akkasitti dalagamti, akkasitti laalamti. Rabbi warra miizaana sanaa isaanii keessatti waan dalaynee fi waan dubbanne hunda godheef Rabbi nu haa godhu. Namni gaa guyyaan san itti dhufu taa'u waan biraatiin shaakalee rakkoo biraa galmee isaa, hisaaba isaa waan biraatiin akka inni guddatuuf waan fedhu, insha Allahu ta'ala Rabbi nu haa milkeessu. Namni bakka khayrii taa'uu danda'e, namni bakka diin itti baratan taa'uu danda'e, waan sana hunda jalaala jaan irra bahu irra guddaan ka kajeelamu isa jecha. Maaliif? لأن النبي صلى الله عليه وسلم نبي خينيات جي من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Karaa jannataatu gamanaan ispaaltiidha jechuudha. Karaa amma jirru kanaan. Eegee ilmuma tanaa dhaggeeffachuu hin danda'u, lakki ani waan azaabaa hedduu dubbatame jee yoo dide tokko. Yaa Allah. Rabbi si haa laaffisu jennaani achirra nu dhaabisa walii. Jazaakumullahu khairan.